Ni feetaniimi? Rakkoo keessan ka dhugaati? Beek sheeta sheeysan maaliif as hin baane boo? Hay tarraa dhaabbata Allah hojii eegalee balan. Ati isaan jidduu dhaabbadhu. Moo akka imaamaatti fuula dura baata? Mootu fayyada. Lakki imaamuma. Gidduma seen imaamuu maatilleen sheekotii dura. Ani kare ana. Ni dhageema! Narraan cufinaa maayikii. Ni dhageema! Usaaboo ishee zakki kottu ol bahi mi'aate. Yaa dhaabbadhu. Usaaboo isin. Istiidiyoo baadiyyaallee wanni taphaa bakka inni jiru kaasee hin finne. Sheetaa Hawwii Guddinaa, Shee Isaa Muktaar Abbaa Majlisa Magaalaa Miicataa, Shee Miqbaas Abbaas Abbaa Majlisa Magaalaa Kotoraa, nu hundaa'u wanni har'aas nu fide iyyata keessan dirree agamtii tanatti, biyya agamtii tanatti, ganda araddaa agamtii tanatti, biyya sharriin irraa faafirkaan sharrii irraa madduu jiru kanatti, faafirkaan jallinaa irraa roobuu jiru kanatti markazni nu ijaaramuu qabaa. Maddi barmootaa, manni barmootaa, bakki diin irraa baratamu, bakki qur'aan irraa baratamu nuu qubatuu qabaa, nuu ta'uu qabaa, islaamni cufti nu gargaaree jechuutu nu hunda bakka kana fide. As dhaabbannee isinis dhadhaabbattanii islaama dirree duniyaarra jirutti ergaa dabarfannu. Ni taati? Sheetakkiinis as jira. Itti gaafatamaa dhimma islaamaa raddaa agamtii moo itti aanaadha? Itti gaafatamaan hin jiru as? Ammaa'u hin jiru. Itti aanaa dhimma islaamaa raddaa agamtiiti. Nutis akka sheekota aanaa Daaroo Labuutti, akka Hagwii Guddinatti as jirra. Namoota muslimaa kan addunyaarra jiraniif wanni nuti jennuun, yeroo gabaabduutti biyyi tun kunoo dhadhaabbatte. Biyya tana naa mul'isaa boo, ol ba'a isin. Biyya tana naa mul'isaa takkitti. Araddaan hagamtii hunoo kaatee dhadhaabbatte, dhaabbatanii iyyata isinit galfa. Sheeka bakka tanatti barmoota diin islaamaa nuu barsiisu nu wajji akka gad dhaabdan jechuu, islaama lafa duniyaarra jiru, Oromon jenne, sabaa sablammoota biyya keessaa biyya alatti iyyata yookaan yaamina isaanii dhageessifna insha Allah. Mee istiidiyoo baadiyyaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasni akka ba'ee diinii jecha akka ba'uun garuu na gammachiise. Hayyee. Hirnaayin ka'ee dhufee sheekha hojjaa birciqqoo tokko irraa ni maddu. Haya. Ganda kan. Haya. Sila amma hawaasa irraa guruu miti ana shongoree xiyyaa itti gurguru.